Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi jaalatamtoota. Assalaamu alaikum, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, salaamtaan keenya kan onni irraa buqqatee bakka jirtan maratti isin haa geessinu jechaa isin salaamne. Aboo gaa, kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, gaarraa amma keenya kun egaa isaa amata 2 takkaa wajjin dalayne. Har'a akkuma dinkata naa fi Ahmadiis walitti dhufnee mana kiyya kan akkuma na laaluu dhufetti gaa mashaakila rakkoo adda addaa takkaatu mana kana keessaa ka'aa jira. Beerri lachuu gaasi dhufanii yaa'ii wal godhuudhaan taaniif taaddatti irratti bilbiltee siifin dhufettiin taane siifin dhufettiin yaa'ii hedduu sana keessatti guyyaa akka malee na bira dhufe. Tan hundarraa gaa namni dhalaa gizeenii fi tanas seene gaa rakkoo hedduutu nama dhufa, mataan nama rabbashamaa, jireenya nama jibbisiisti. Saniifuu gaa amma kun waa hedduudha wajjin dandeettii qaba, waa hedduu beekaa, nama hedduu beekaa, narrallee nama hedduu beekaa biyya tana keessatti. Amma gaa haalli nan asitti dura wanajuu intalti adanii jirtu takka as ol dhuftee. Iftuunis gaa manarraa baatee yaa'ii hedduu keessa waan hin jiruuf gaa amma isaan lachuutu bikkaan jalaa deemee karaa biyyaa gala deemuun jira. Kanaaf gaa hordoftoota keenya, Ibraahim wanni na yaameef ta'ee dhugaadha, beeraa lama godhateeti. Beera lama godhachuun gaa silaa uuma bareedaadha, uuma silaa heera shari'aa islaamaa keessa jiraati. Garuu beerri keenya kun irra hedduun isaanii ni hinaafanii. Sababaa hinaaffaatiin jarri wal qabee kaa amma wal fuunaanis wajji turuun deeman na fakkaatti. Taan yoon an sin ajjeefne taan maarre wal addatu jiran wal gatuudhaafi. Kanaaf ani akka isaan kun wal hin tuyin sirraa hin godhaan jeetiin, saahiba kiyya gurbaan kun numaa wajji bulfattee isaan lachuu akka mana tokko keessa wajji bulchituun, shuggaa tokko keessatti akka wajji bulchituun si godhaa jeetiinin. Akkamitti dandeema? Inni kun dandeema. Waan dandeemaa jira, Ibraahim. Akkam? Akkaataa itti dandeemaa jira. Baga naan gaette, dubbiin ta'e dubbii saahibaan gahechuun ni jirti. Waan bareedaadha. Naan gahechuun kee waan bareedaadha. Bagaan dhufee ammaa suma kana haalatti jirtu si ilaale maaliif? Galatame. Kanaaf. Ni danda'ama. Akka itti danda'amu waan beera kana waan gartee wooma shaa'uma keessaa fi nyaatuma keenya keessa waan xapxap gootee fi jaalala teetii fi isaanummaan kun akka itti wal jaalatan. Du'aa'ii akka isaan kun itti wal jaalatanii jira. Sanuma keessatti shaayii keessattis mukaa shayinni boo suudaanii tokko jira jabaa kaniin. Masaayiba keessanii sanii? Kaniin harkaa qabu amma meeqa hojii jiru hin jiru. Ati kaa tana jee siin himu, namni qilleensa kanarra gizee waa dhaga'e wal jalaa dubbii olii gaxoofa. Akka jaalalti isaan lamaan kan hedduu banamtu, akka shuggaa tokko keessatti Waliin jiraatan. Akka shuggaa tokko keessa waliin jiraatanii sii godha. Namatti fayyadamee jira kana. Nama meeqaan itti fayyadamsiise anummaan. Jaalalti tun itti banamteen nama atummaan beera kee kana sirriitti ka jaalattu. Bar intalti deemuuf. Isaanummaan akkas jaalatan. Bartuun deemuuf deemtii uyti waa wal bikkatti wal gahan hin qabanii. Baatuma takka yoo akkam rakkattee. Taadanii fidde tanaa deemu deema. Deemuuf deemti bartuun warri Maaliif jira deemti? Fiiza qabdii, waa Ameerikaas biyyoota meeqa keessa jiraachuu turte. Kara jirtii, ammas biyya tana ni dhufte malee taa'uun deemtu. Atis tilifoonaani bakka hunda janaajjanta jedhama. Tana eeguma tana fuutee awamee ammaati dubbii gabaabdumatti hanquma hojii jirtuu akka jaalalti banamtuun si godha amaan rakaatu. Banamuu miti wajjin. Namicha biraan si dhaqoo, namtichi namalee nama tokko hin beeku magaalaa guddoo tana keessa. Anaatu sirraa cufa. Baaruu akkatti dhamaafnee baareffatee ha'u Mana galchitan. Akkatti mana galchine nagarre. Baaruu fannifamuuf ta'a jedha. Duba si wanti Baaruu yoo na taatee baaruu bulii fannisuu teenya. Yoo na taatanii yoo na kana siiriin tun ammas mana deeftan waan Sitti hin godhu, siirii miti, sirrii miti. Wooma xiqqoo takka qaraa bar deemuuf jaarsi. Hin deemanii karoorri kiyya Ameerikaa deemuun intala tanas wanni fuudheef Ameerikaa achi malee hin. Awoo jaarsi jaalala tana xalewuma takka wooma takka gubaa. Wooma takka kana kibriitatti dhee gubaa waan kana wanni san taate. Ani intala tana jaalladha. Yaa Ibraahim, ati imma dubbii dhiisi, intala tanaas addan bahin, jaalala tana fixadhu wajjin beera kana yaa kee. Intala Addan faffacaaftee wannan godhini. Maallaqa jechaan fuudhan Ameerikaan deema jeeti malee dhalaa meeqan qaba Ameerikaa keessa, Kanaadaadhaa fi Noorweey kana dhalaa meeqatu si baafnachuu jiran tana. Ta biraa moo ammaas tana malee Ee qaboo. dhiifteef deemu deemtaati. Duun kutuu deema. Uff, yaa atis khasaaraa. Yaa atis taan awoo hay amma siyaamanii jarri respoonsara baanan si fixu jirani. Biyyoota keessa achan as ta'u jira malee fiizaan kiyya dhume Itoophiyaa deemu jechuu jiranii. Aboo Abraa akkasii mire haya hanga Ana sumaa'u. barbaatii 4 duraan itti seenee intalta sinna dhufte malee barbaada kiyya. An tanarraa quban qabu bartanaa. Haya hanga maallaqa kanarraa caccabsattu. Hanga maallaqa kanarraa caccabsattu hamdiyaa guddoo tanarraa. Ee hangasuma. Guddittii tanaa isiidhaaf yoonni caccabsattee maallaqa isiitiif isiis caccabsadhu. Isiis kan qaceelloo daara godhe kaawwa waalletti maal taate isa. Daaraa godhi irraa fudhattee Mallaqa malee barumsa. Akka iftuun maqaa keessin dhoyne sirraa godhaa akkamirraa laalta. Iftuun ijoollee qabdi. Hanga nyaattuu jechuu kiyyaa hanga bakka hanga jettuu. Ta'a ni ta'a akkas. Eh? Ni ta'a. Eh? Ni ta'a. Sanii bar sa malee sanuma malee ati maal taate hanga? Najjaashi kalee kan naan jeetiin bara ruwaatti ittiin ruwaatti. Najjaashin gaafattu ati najjaashin. Waa takka hin beektu Najjaashin hin jennu. gaafattu ati anaa sirra waa meeqa tolchu jira. Dhamaa Baara takka akkatti- ruwaatti hin jeen. Bahaar akkana madaabaraa keessa keenyee bar fannisnee nu goone. Tabaarsan ammoo dogongora gootan. Eh? Dogongora gootan baara. Eh? Baarsan olma Awni qooqee nurraa dhiise. Obboleessa Biyya kiyyaa. teetillee dhaabboleessa keetti. Akkas godhu Nurraa san- dhiise wanni iddoo isinitti qooqee. aaree. Kiyyaan akka tokko jira saniiti. Baala Biyya isin akka dhamaase kaawwa siiriitti godhatanii nama dhamaaftanii sheekra Maalurraa inni taa'aa jaa taa'aadhaa maaliif gadi hin teenye maaliif waan goggootan tana sheeka biraa fi sheeyni rabbi malee wanni takka hin jirtu rabbi gaditti taa'a jee shuqula keenya seenee maallaqa kana maallaqa isallee nyaachifnee akka saahibatti wanna goonu kana eeysaa fiddan jee nu qoratu. Ayi. Saniif akkas goonee bara. Laa warra Dhaabbuu dubbirraa inni isa dubbii Maallaqa kana tana nyaadhu jettaniin isin. nyaadhu enneen Itti fayyadamii. itti fayyadamennaan quufee wanna jaame tasaa sammeetti wiliidha tasaa wiliidha akka goonu goona amma teetana si teetana hanqasumaa hanga intala tana nyam gootee gootu. Intalti maallaqa bara 100,000 meeqa suutu doolaara fiddee. Maalla guddaa fiddeessa. Maallaqa boo biliyaana. Adani dhab jettee buute masa isin Eh, adani buute. Eh? Adani buute maallaqa. Waanuma milkooytee hafe. Gaafa san fanduu qadheetan moo kam Bara akkam intalti mana kana amma. Akkami wal harkattan sa? Istii iftuutiif ol seente ol naage malee. Intalti Mana iftuu fiduun qabdu silaayii. Shuggaadha bar nama shuggaa imaaraan opereesyoon ta'u bara. Imaaraa guutuu moo? Eh qabu ani fi mana kana fidee bara. Istiiviin fidee malee ani birraa fattee istii godhu faraan faachaan fidee. Iftuu tana akka ariituuf ahoomee aho beerri kee kun haa wal ta'uuti maallaqa kana dhufu godhi. Beera guyyoo ol ta'e na narra wal Maallaqa irrallee silaa namtichi san maallaqa kiyya malee kana maan nyaatin jemee silaa wajjuma irraa nyaannaa. Isii moo? Maallaqa callo nu nyaachifta silaa. Isii nyaachisa isii maallaqa maallaqa bani Ameerikaatti nyaanneeti. Xayyib akka isaan wajji asii fi as ta'anii fidduu si kaanii hojii qamaan yoon si goosisee namicha kana. Yoo Keeftu shuu. yoo na deebitee wanni tun Eh? siiriin nama deebiti. Wanni isin gootantu yoo na tasgala Ni deebiti kaasan deemuufu deemtaa miti achitti maal si gooti. Bisha baara qorraan gootan. Bahararra qorraan maasalama dhumatti wanti. Achi san taasisanii ajala. Akka baara gootan saniin harkeessu taadde. Eh? Isin akka malee nama gootan nama garagaltan si amman najjaashiisi. Akalee dhufee kuteen inni si Najjaash dhufee si bira. Dhufee waan kana Baara si himuun dhabu. Maallaqa Boo akka hidhannu azzabee gurbaan, eh? intalti maallaqa bakka baa fiddee jaaniiti si dhufnee hidhannaati. Amma booda waati baara akka malee gootan nama baara akkas godhan fadhuun jeeni isaasi. Haaya. Nama isaa baartu naaraan isin qabaan jeeni. Amma na dhageessaa. Aarallee ni qabdaami san ni tolchina saniis. Ee baaritti deebi'aa. Baar ammoo baar baar hanqa dhukkee irraa kaafnu baar waagaa isaa harkatu dhiise. Tabaar dhiise amma teetan akka goonu siimu laali. Hanqa ati maallaqa kana dhawattu. Maallaqa kana dhawattu baa namtichaan hin qabi irraa jaan. Mana sii man iftuun mana sii keessatti haa deebitu. Tamaam. Yaa deebitu isin. Isiin mana sii keessatti deebiteemi. Tun intalti Tana hoteela akka achi dhuftee yaa ittiin goone Hoteela maa qabattu tun. Isiin hoteela haa qabattu. Hoteela eenyu beekan? Safaariidha silaa safaruuf deemti miti. Eh, hoteela Hoteela haa qabattu ammoo iftuun akka.